Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meemee maqaa kee guutuudhaa fi meemee maaliin akka akkas taate, eessatti akka dhalatte, maaltu akka akkas godhe, meemee mee naaf ibsime. Muktaar Mahammadin jedhama. Kan hin dhaladhe aanaa Oomoo Beyyena, godina Jimmaati. Eshi. Mee maaltu akkas godhe mee? Baaburan osoon tasaafarii hojjetadhee nyaadheedha osoon deemuuti. Makkalaakiyaan ammas ta'uu waan qabdu jedhee eegan baabura yaabbadhee ka'e, duraan nan dhorkine, eegan baabura yaabbadhee ka'e, kottu bu'i jedhe. Nan bu'aa jedhee nan tabaabbara hoggaan jedhe, eessa deemtaati jedheeti na dha'e. Erga na dha'e booda an harki kiyya hadoodeen baabura qabachuu dadhabe. Hoggaa kana bakka odaa Oromootiin qaba ofirraa. Odaa kana narraa baasuullee yaaleeti dadhabee, bakka na dha'ee, bakka na doochee, an baabura qabachuu dadhabnaan furgoo jidduun na darbe. Makkalaakayichatti si rukutaa? Makkalaakiyaan na rukuta. Maal baaburuma keessatti si rukutaa? Baabura keessaa eegan baheeti mana tasaafaariin mastaawoqaa dhabnaan buusaadha seetu mana laale malee akka inni na rukutee baabura jidduu darbaaru hin beekne ammallee. Inni odaa Oromooti mataatti hidhattee qabda. Inni garuu waan ati waraqaa eenyummaa hin qabneef si buusaa jira see malee uummanni waan inni baabura gidduutti si darbataa jiru sitti fakkaan. Darbataaru see. Okay, ishi. Innaan bakka eegan dha'ee eegan dhahamee hadoode, bakka baabura qabachuu dadhabnaan furgaa jidduun na darbe. Eegan darbee gari mataa kiyyaa bakkeetti hafeeti gari miilaa kiyyaa baabura jidduutti hafe. Sibiilli baaburaa bakka akkasitti gommaan baaburaa miila kiyya ciree, erga sana erga baaburri deeme namni na argee hin jiru. Kurrifannaan lammiileen biyya keessatti hafan. Baaburri miilla kee kuteetuma deemee, miilli kee jirba sarbaatti si citee si kuteetuma deeme jechuudha. Keessuma deeme. Eega sana booda eega baaburri deeme an kurrifannaan lammiileen biyyatti hafan ambulaansii fidanii, eegan kurrifadhe lubbuu hangaan hafeen, eegan kurrifadhe lammiileen dhufanii gara hospitaalaa na baasan ambulaansii. Jechuun qeerrootu karaa irraa si kaasee hospitaala eessaas geessan? Hospitaala Dirree Dhawaa, hospitaala Xixiqqaa jedhamu geessan. Jechuun egaa miilli kee numa sirraa citeera haala sana. Miilli kiyya tokko citeera. Tokko immoo dhahameeti lafeen caccabee daakameetu Jechuun waan gogaan qaba, gogaa qaba. Ay, ishi. San eega san booda eegan gara hospitaalaa dhufe booda of doktoriin irraa kute tokkichaas. Dirree Dhawaatti jechuudha. Mana hakimaata birraa. Amma egaa hordoftoota keenya, obboleessi keenya ilaaltan kun egaa magaalaa Dirree gara Dirree Dhawaa keessatti himni akkas ta'uun kee Dirree Dhawaa keessatti baabura yaabbatee isaa deemaa jiru makalaakayaan waraqaa eenyummaa hin qabdu jechuudhaan baabura keessatti reebicha hamaarraan ga'e, miilli isaa akka agartan kana miilli isaa lamaan irraa citeeti kan jiru jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa. Egaa namoonni obboleessa keenya gargaaruu barbaadan akka gargaartanii bira dhaabannu waamicha obbolummaa isinii dabarsuun barbaada. Anis gama kootiin kunoo waan bituu fi qabdan bitaa fi kanaanii inshaallah yoo rabbi jedhe si bira dhaabanna, waan jiru si gargaarra. Egaa rabbi si faana haa ta'u, obboleessa koo.